الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله. سادسا، ومن آداب زيارة المريض تذكيره بأجر الصبر على المرض. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, hin rafinaa, dammaqaa, Rabbii keessan sodaadha. Jahaffaan, naamusa namni nama dhukkubsate ziyaarurraa eeggamurraa jahaffaan tadhkiiruhu biajri sabri ala almarad, in yaadachiifta haga beeytuun, haga dandeettuun, mindaa qabaatuu namni dhibe irratti yoo obse mindaa qaba jechuu itti hima. Namni nama dhukkubsate gaafate, sabbari, obsi. Fayyaalleen uffata keenna, dhibilleen uffata keenna. Rabbi gaafa barbaade fayyaa nu uffisa. Zamana baay'ee fayyaa uffanne. Yeroo barbaade dhukkuba nu uffisa. Amma atuu ufirraa qabda jechuu itti himuu qaba. Sawaaba Rabbiin keenna Qur'aana keessatti dubbate: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس. Wallaahi isin mokkorraa, wahiin isin mokkorra, wanni isin mokkorruu waan diqqaa. Isin sodaachifne, beela isinitti buufne, duniyaa isinirraa irrifne, namni isinirraa du'e, waan isin facaafachan isin jalaa hanqifne. Sabba gammachiisi warra sabrii qabu. Alladhiina idaa asaabathum musiiba, wayita balaa, warroota wayita balaan, dhukkubni, musiiban isaanitti buute, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, nu gabroota Rabbiiti, akka fedhe nutti dalaga, nullee karaa isa deebina warra jedhan jannata kiyyaan gammachiisi jecha Rabbi jedhu faa yaadachiisa. Ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahmah. Ummata akkatti wayta musiiban isaanitti bu'e harka Rabbitti kennan, rahmata kiyya itti bu'a, faaruu kiyya itti bu'a. Jaruma sanii Rabbiin ka jedhe sana faa itti himan. وقد روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة، عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة مرفوعا رضي الله عنهما: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب. Hin tuqu je'an nabiin keenna nama Islaamaa cinqaa tacbii, dhibeen hin qabattu, yaanni ittiin bu'u, cinqaan wahiituu isatti hin argamu. Gaayaa haga qoree isa waraante ga'utti, gufuun yoo nama dhoyte, qoree yoo nama waraante, illaa kaffara Allaahu bihaa min khaxaayaah, Rabbiin keenna badii isaa, macsiyaa isaa yoo wantoota kanaan irraa dhiqe malee je'an. Kana faa isa yaadachiisan. وفي مسند أحمد عن أنس بن مالك مرفوعا: إذا ابتلى الله العبد المسلم ببلاء في جسده، Rabbiin keenna gabricha Islaamaa yoo mokkore, dhukkuba wahiitin qaama isaa keessatti yoo isa mokkore, قال الله: اكتب له صالح عمله. Malaa'ikaa isaatiin Rabbiin keenna barreessi, bareeda gaarii isaa ka wayta fayyaa qabu dalagu barreessif jedhaan. Isaa yaa'a qulqulleessillee dhiqi qaama isallee. وإن قبضه غفر له ورحمه. Yoo ka ajjeesullee taate isaa araarame, rahmata isaa godha jechuu fa'aan yaadachiisan yoo bira dhaqan. Torbaffaa، ومن آداب زيارة المريض، naamusa nama ziyaaru, nama dhukkubsate ziyaarurraa eeggamurraa عدم إطالة الزيارة، ziyaaraan dheeressin, biran turin. Namni dhukkubsate kun hafuura baafanna isarraa eeggama, hirriba isarraa eeggama, yeroo addaa argatuu qaba. فبعض الناس يكون ثقيلا في الزيارة. Namni gariin akka dhufee nama bira taa'e nama bira deemuun beeku, teessuma dheeressa. Kun faallaa shari'aan Islaamaa nu barsiise. Nama dhukkubsate qofaame, namuma ziyaaranuu biran turan. فعن أبي ذر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر زر غبا تزدد حبا. Yeroo nama ziyaari jaalala dabalatta je'aniin. رواه الطبراني. ثامنا، ومن آداب زيارة المريض، naamusa namni nama dhukkubsate irraa eegamurraa tokko تقليل السؤال، gaafii diqqeessan, gaafiin baay'isan. Asiin bayi, asiin bu'in jedhan. Awwalarra maalirraa si qabe? Eegasii akkam si godhe? Maalika akkanaa jedhanii akka inni haasawaa oolu isan godhan. Innoo dhukkubsataa, dhibee biraa ittiin dabalan. ولا يراعي حالته الصحية، وهذا مما يرهق المريض بل مما يزيد عليه من علته. Yoo ati gaafii itti baay'ifte dhukkuba itti dabalamaayyuun cinqaman rakkata. دخل رجل على عمر بن عبد العزيز يعوده في مرضه. Namni wahii Umar ibn Abdul Aziz khaliifaa shanaffatti ol seeneen gaafadha jedhe itti seene. فسأله عن علته فأخبره. Maaltu si dhukkuba jedhe gaafatee himeef. Yoo inni itti himee geesse, فقال الزائر, qaallichi gaafate akkana jedhe: إن هذه العلة ما شفي منها فلان. Dhukkuba amma ati naa himte kana ebalu irraan fayyine. ومات منها فلان, ebalullee dhibee ati natti himte kanaan du'ee jedhe. فقال عمر: إذا عدت مريضا فلا تنع إليه الموتى. Nama waan gootu, yoo nama dhukkubsatte gaafatte dhayxeeti duutee ittiin himin jedheen, duutee ittiin himin. وإذا خرجت عنا فلا تعد إلينا. Yoo nu biraa baate ar'a malee natti deebitee nan gaafatin garuu ana jedheen. Du'a itti hime, ebaluun fayyine jedheen, ebalu ittiin du'eeyyu jedhe. Wallaalarraayyi kun. ويقول سفيان الثوري: حماقة العائد أشر على المرضى من أمراضهم. Dhama'ummaan wallaalli nama garii wayta dhufee nama gaafatu dhukkuba abbatti jiru caalaa gaafii inni gaafatutu irra fokkataadha jaa. يجيئون من غير وقت ويطيلون الجلوس. Yeroo malee dhufee gaafata, teessuma baay'isaa, jalqabarraa haga dhumaatitti haasa'ee haasa'ee akka amma qaallichi jedhe kana dhibeen tun dhibee irraa fayyanii miti jedhe faa garaa nama murachiisa. تاسعا، ومن آداب زيارة المريض, naamusa namni nama dhukkubsate gaafaturraa saddeettaffaan, يفسح له في الأمل. Yaada isaa bal'isan, in fayyita je'aniin, dhibeen dhibee laaftu, ebalu kanaa ol dhukkubsatee fayye je'aniin. فمن أهم آداب زيادة المريض أن تفسح له الأمل في الشفاء والمعافاة بإذن الله. Irra jabaan, irra gaariin, namni nama gaafate, namni nama dubbise, wanni isarraa eeggamu nama gaafatan san yaada bal'isaniif. Yaada bal'isuun kee homaalleen dabalu, homaalleen hir'isu, garuu qalbiin isaa uf kajeelti. ولا تؤذه بتذكيره بأن فلانا قد مات بنفس العلة. Nama na dura teetteen cinqin, ebalu dhibee ati amma si qabe kanaan du'e, ebalullee bifuma kanaan du'e, ebalullee bifuma kanaan du'e, ati duute jechuu ittiin himin malee, atillee tanumaan du'aa jirtaa jechuu itti himaa jirtaa eeggatuu barbaachisa. عن ابي سعيد الخدري قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: اذا دخلتم على المريض فنفسوا له في الاجل. Nama dhukkubsatitti yoo seentan beellama achi hiisaf jedhan, beellama achi irraa hiisa, in fayyita, nu waliin jum'aa jamaa'atti deebita, orrutee qotatta, suuqii teetitti deebita, gabayaa teetitti deebite, inshaa Allahu fayyita jedhaani. فإن ذلك لا يرد قضاء. Jechi ati amma jette kuni homalleen deebisu. وهو يطيب بنفس المريض. Garuu qalbiin namticha dhukkubsatte ittiin gab jetti. Ati akkasuma jedhi, duuten jedhini yaa nabii kenna jedhi. أخرجه ابن ماجه. عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل على شاب وهو على الموت. Nabiin kenna gaaf tokko seenanii ja'a, ilma dargaggeessaa wahiit irratti, inni sakratti jira. فقال: كيف تجدك؟ Naman akkamitti uf argita? Maal taate? Hagamsi dhukkuba? Eessa jirta jennaan, قال: والله يا رسول الله إني أرجو الله وإني أخاف ذنوبي. Yaa ergamaa Rabbii, arrahmata Rabbii kiyya, Rabbii kiyya kajeellaa jabaa qaba, ufii badiiti yemmoon sodaadha jedheen mucaan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يجتمعان في قلب عبد في مثل هذا الموطن. Sodaan Rab kajeellan Rabbiiti fi sodaan badii ufii yeroo kanatti walitti hin qabamani, yoo Rabbi kenneef malee, waan inni jaalate san waan inni sodaate jalaa yoo isa baase malee jedhaniin akkana afaan namaan jedhan. أخرجه الترمذي. ولما طعن عمر جعل يتألم. Umar ibnu Khaxaab gaafa salaata subhii qaallichi waraane, in dhukkubsata Umar illaalaya itti dhagayame, garaa waraane. فقال له ابن عباس: يا أمير المؤمنين. Akkana jedhe عبد الله بن عباس, yaa ajajaa mu'mintootaa jedheen, ولئن كان ذاك, waraansi ati amma waraanamte kun yoo asumalleen kaduutu taate, nabiyyi Rabbiititti waa hilteet, waa hilummaa rasuulaa tolchite irraa baate, rasuulli sirraa osoo jaalatan du'an jedheen. Eegasii Abbaa Bakriitiin waa hilteeti, waa hilummaa isaa tolchite, isalleen addaan baate, osoo walin dhabin osoo wal jaalattan jedheen. ثم صحبتهم صحبتهم, eegasii jarattillee waa hilte jedhe, sahaabaa itti lakkaaye. Gaarii inni qabu, waan babbareeda inni qabu san itti lakkaayan. Jum'aa faa salaatte, jamaa'aa faa salaatte, sadaqaa akkanaa godhatte, hajjii akkanaa hajjite, dhabaa akkanaa nyaachifte, masjida akkanaa ijaarte, waan akkanaa qaraasiftee qaraate faa jechuu nama dhukkubsate rahmata Rabbii akka inni qajeelu yaadachiisan. وفي البخاري عن القاسم بن محمد أن عائشة اشتكت، عائشة dhukkubsatte. عبد الله بن عباس gaafa isiin dhukkubsatte itti dhufeeti، فقال: تقدمين على فرط صدق على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nama si dura taree bakka bareedatti si eegu jira, dhiirsa kee Rasuula Rabbii si eega jedheen. Abbaa kee Abbaa Bakrii, Abaa Bakri Siddiiq abbeettu si eegaa jira, abshir yaa haadha teenna, haadha mu'mintootaa jedheen. Kanan nurraa eeggama kana jechuun bareeda in fayyitamaan yookaan xiliitirra deemuun waa itti waan hin taane asumaa itti hidhuun kanaa miti wanni nama dhukkubsate gargaaraniin. عاشرا ومن آداب زيارة المريض، ammallee naamusni kurnaffaan wanni nama dhukkubsate gaafaturraa eeggamu Rabbinaa kadhu jedhaniin. Namni dhukkubsate cinqaa keessa jira, du'aa'iin isaa in awwaatama. أمن يجيب المضطر إذا دعاه، innu awwaata cinqamaadha. Ati qalbiin tee waan hormaatatti jirta, duniyaa horatti jirta, mana ijaaratti jirta. Namni dhukkubsate ammoo qalbiin isaa cinqamaadha. Rabbiin kenna nama cinqame hin awwaata. Ufillee Rabbinaa kadhu jettaan. عن عمر بن الخطاب قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخلت على مريض فمره أن يدعو لك. Nama dhukkubsatetti yoo seente Rabbinaa kadhu jedhiin, kadhaan isaa akka kadhaa malaa'ikaati jedhan. رواه ابن ماجه. وعلى من يعود مريضا. ختاما، dhumarratti obboleeyyan kiyya, namni nama dhukkubsatu gaafatu gaafii isaa san Rabbii jecha haa gaafatu. فإن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا لوجهه. Rabbiin kenna dalagarraa namarraan fuudhu waan jaalala isaatii dalagame malee. An ziyaaraa dubbisuu isa dubbise kana Rabbii kiyyaaf dubbisee jechuu qaba. Niyyaa isaa keessatti anillee dhukkubsatuu deema, gaafaan dhukkubsadhe harkana haa kafal'uu miti. Yoo akkasii dhaqan thawaabni guyyaa qiyaamaa nama jalaa bada. Ati dhukkubsatee si gaafate, dhukkubsatee si gaafatuu dhabee, wanni ati gaafattuuf sunnaa Nabii kennaa jala deemuuf, ajaja Rabbina ajajeef kanaafi malee, boru gaafa an dhukkubsadhe harkana haa kafaluu yookaan namni na haa ajaju jechuuf namni gaafatamuu hin qabu. Obboleeyyan kiyyaanallee isinillee warra sunnaa Nabii kennaa jala deemee guyyaa qiyaamaa milkaahurraa Rabbi nu haa taasisu. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين، الأئمة المهديين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا عجائب قدرتك في اليهود والنصارى وأعوانهم، فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا صحا عما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين يا رب العالمين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أبضر لنا الدر وأنبت لنا الزرع، وأنزل علينا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.